jechuudha gabaa gurraachaa akkasumallee immoo black marketii kan jedhamu arabiffaan immoo hawaalaa kan jedhamu jechuudha. Darbees immoo baankiidhaani namoonni sharafachuu biyya alaa eessallee kallattii kamillee jiraatan birrii Itoophiyaatti ergachuun keessanii waan hin hafnedha jechuudha. Karaa adda addaa maatii gargaaruudhaan biyyatti maallaqa keessan kuusachuudhaa fi dirqama baankoleen kun isin barbaachisu jechuudha. Baankiis ta'ee gabaa gurraachas ta'ee karaa kamiyyuu yoo ta'e ergachuun hin hafu jechuudha. Kanaaf jennaan kallattii kamiinuu sharafni meeqarra akka jiru immoo baruun immoo yookiin immoo beekuun immoo dirqama keenya jechuudha. Egaa guyyaa har'aa biyyoota ani isinii qabadhee dhufe Saudi Arabiyaa riyaalii, Gibsii paawundii, Dubaay diraam, Yemen riyaal, Turkii riilee, Chaayinaa yuwaan, Swiss frankii, Jordan dinar, Bahrain dinar, Kuwait dinar, Qatar riyal, Oman riyal, Pound sterling, Australia dollar, Canada dollar, America dollaridha jechuudha. Yooyaa harka fuunee jaallatamtoota kabajamtoota maamilootaa fi kiyyaa nagaa fi araarrii jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jechuun jaalladha. Egaa hordoftootaa fi jaallatamtoota kiyyaa warreen har'a reefu gara maatii kootti dabalamtan like, share, subscribe gochuun gara maatii kootti dabalama. Yoo subscribe gootanii guyyaa biraa sarchii isin barbaachisu notificationin kallattumaan dhufee isinirra bu'a yeroo YouTube bantan isinirra bu'a jechuudha. Like yoo gootan immoo buush ta'a namoota biraan ga'a jechuudha. So kanaafiyyuu like fi subscribe dagatiinaa isiniin jechuun barbaada. Egaa kanattaan sun guyyaa har'aa sharafni meeqaan akka oolee waliin ilaallaa jechuudha. Egaa guyyaa har'aa sharafni Ameerikaa akka gabaa gurraachaa fi baankiitti kananii isinii himu kallattii lamaaniin jechuudha. Egaa guyyaa har'aa Ameerikaa doolaarri tokko jechuudha karaa baankii 58.0 irra oolee jira jechuudha. Akkasumallee karaa gabaa gurraachaa 115.63 oolee jira. Inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa baankii 37.90 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 83.65 oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa baankii 34.85 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 76.57 oolee jira. Inni itti aanu paawundii sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa baankii 69.50 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 147.30 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Omaan riyaaliidha. Omaan riyaalli tokko karaa baankii 49.32 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 303.5 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kaatar riyaaliidha. Kaatar riyaalli tokko karaa baankii 15.80 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 31.70 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kuwait diinaariidha. Kuwait diinaarri tokko karaa baankii 178.52 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 376.50 oolee jira. Inni itti aanu Bahrain diinaariidha. Bahrain diinaarri tokko karaa baankii 152.56 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 305.90 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Jordan diinaariidha. Jordan diinaarri tokko karaa baankii 81.20 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 162.50 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa baankii 61.10 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 128.25 oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaa hewaaniidha. Chaayinaa hewaaniin tokko karaa baankii 7.15 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 15.90 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa baankii
1.90 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 3.50 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Yemen riyaaliidha. Yemen riyaaliin tokko karaa baankii 0.26 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 0.49 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Arab Emirates Dubai Diraamiidha. Arab Emirates Dubai Diraamni tokko karaa baankii 14.10 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 31.10 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Gibsii Paawundiidha. Gibsii Paawundiin tokko karaa baankii 1.25 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 2.48 oolee jira. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa riyaaliidha jechuudha. Saudi Arabiyaan riyaalli tokko akka biyyoota warra kaanii tokkoon ergama osoo hin taane haala baay'ina birrii kee yookiin immoo iskeelii ol ka'iinsa birrii keetiin ergama jechuudha. Sababiin kun immoo kan inni akkas ta'e sababa wanti daldalaati jechuudha. Agaa daldalaan yaa'u sileeyyuu waan godhan hin qabanii kan jedhamu akka barbaade fedhii isaatiin sinii erga jechuudha. Kanaafiyyuu warri Saudi Arabiyaa jirtan haala baay'ina birrii keessaniiti. Keessumattuu gaaffii yeroo na gaafattan Saudiin nuuf hin galle jettu. Ani warra haaraa dhufaniifis warra duraan jiraniifis gaaffii bal'isee yookiin immoo daqiiqaa dheeraa irratti fudhadheen yaada ibsa jechuudha. Kanaaf immoo yoo rakkastan yookiin hanga dhumaatti sirriitti dhaggeeffattan isinii galuu ni danda'a jechuudha. Kan immoo nuu galee jira galatoomi jettanis immoo galatooma. Asumaan jechuudha. Egaa Saudi Arabiyaa irratti namoonni maallaqni keessan guddaa yookiin riyaala 4,000 ol ta'e jechuudha. 33 ergamaa jira guyyaa har'aa namoonni. Maallaqni keessan guddaa ta'e riyaala 4,000 ol ta'e 34 ergamaa jira. 34 yeroon isiniin 33 ergamaa jira. 33 yeroon isiniin jedhummoo tokko ishiitu 33 otoo hin taane akkaataa itti baay'isachuu dandeessan fakkeenya 4,000 qabdu yoo ta'e 4,000 jettu baay'isu 1,000 hiruu 33 yoo jettan ni argattu jechuudha. Akkasumallee immoo namoonni maallaqni keessan 3,000 gadii hanga 500tti ta'e immoo 34 oolee jira jechuudha. 34 yeroo isiniin jiru ammas 33 immoo 34tu caala jechuu dandeessu. 33tu caala. 33 yoo hirte irraa qaaliidha jechuudha. 34 yoo hirte irraa kasaadha jechuudha. Kanaaf jennaan namoonni birriin keessan 2,000 gadi hanga 500 ta'e immoo fakkeenyaaf mee 500 yoo ta'u 500 yookiin immoo 1,000 haa ta'u. Mee 1,000 yoo qabaattan jechuudha. 1,000 baay'isu 1,000 hiruu 34 jettanii kaalkuleetira galtanii argachuu ni dandeessu jechuudha. Akkasumallee warreen Beeruut jirtan jechuudha. Beeruut maaliif irratti nuun dubbattanii warra jettaniif Beeruut guyyaa har'aa kana doolaara Ameerikaatiin waan ta'eef 115.63 oolee jira jechuudha. Kun kan warra Beeruutidha. Itti aansee immoo yuuroodha. Yuuroon guyyaa har'aa kananii argadhe black marketii isaati jechuudha. Black marketiidhaan yuuroon tokko guyyaa har'aa jechuudha 124.68 oolee jira. Egaa hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota kiyya yaadaa fi qeeqa qabdan koomentii jalatti naa barreessuu dandeessu. Akkasumallee waanan sirreessuu fi waan ammoo irraa sirratee yaada keessan koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jechuun barbaada. Hanga viidiyoo itti aanu waliin deebinutti nagaan naa turaa isin galateeffadhaa. Ciao. Laayikiin dagatiina.